Halo, halo. Ya, utuu dubbii keenyatti hin seenini torban darbe kana nama guddaa nama waggaa 50 beeku nama wallaansoo Oromoo keessatti dulloometu dhiyoo kana du'e. Namichi kuni Haji Biiftuu jedhama. Gosaan warra Asallaati. Adaraa al tokko nama kana yaadachuudhaafi kaanee ijaajjinee daqiiqaa tokkoof Waaqayyo lubbuusaa lafa qabbanaa akka kaa'uu fi Waaqa kadhannaaf. Thank you. Waan Oromoon jedhu yaa nama har'aa kan du'en kaafattu kan jiru waan gaafattu yaa gowwaa si durri bowwaa. Yaa gowwaa si durri bowwaa. Warra du'e kaafachuu hin dandeenye, warra jiru beekaa waa gaafachuu hin dandeenye, ofiin balbala ofitti cufee taa'aa jechaadha. Qabsoon bilisummaa warra du'eef warra jirutu wajjin qabsaawa. Warra du'e du'aa kaafachuu. Warra du'e du'aa kaafachuu. Yeroo hundaayyuu namni Oromoo lakkoofsi isaa hedduudha. Oromummaa kanaaf kan du'e lakkaawameen numu. Har'as du'aa jira. Warra du'e kana yoo yaadannu ta'e, warra du'e kana du'aan kaafannu yoo ta'e, abdiin qabu. Namni jagnasaa gamnasaa hin kabanye hin faarfanne fuuldureensaa dukkana. Kanaaf iyyuu namni gaafa jiru gosaa golaa waa ta'e dhiigee yaadatamuu qaba. Eessattuu kan isin dinquu biyya kana keessatti kan beekamu warruma birrii qabudha. Namni yaada qabu miti kan beekamu. Yaada qabaachuu miti. Birrii qabaachuu. Maal abbaa ishee yaada hin bitu gabaa dhaqanii bitu. Hin jiru waan akkanaa. Birrii waa hundan bitu. Keessumaa immoo Oromummaa birriin hin bitu. Oromummaa birriin bituu hin danda'u. Maaliifi Oromummaan dhugaadha. Dhugaan kun immoo kan nama tokkoo miti. Kan uummata Oromooti. Kanaaf iyyuu warri sirbitanis yeroo sirbi keessan beekamee jedhu akka isin itti deemtan iyyuu hin jijjiiram. Warri waa barsiifne jettanis amma yeroon Finfinnee yuunivarsiitiidhaa barsiisaa ture, warri biyya Ameerikaanii biyya Ingilizii dhaqee dhufe kuni hogguma kifilii galan when I was in England jedhanii jalqabu. Yaa sareedha dhiqaa ture when he was in England. Na waan guddaa biyya faranjii dhaqu galuun beekaa naman taasisu. Beekaa kan nama taasisu. Beekumsi eessaa argama?
aadaa keessaa argama. Beekumsi Oromoo eessaa argama? Aadaa Oromoo keessaa argama. Argaa dhageettii Oromoo keessaa argama. Oromoo baay'eetu barate. Amma si'ana Profeesarii iyyuu lakkoofsi isaanii xinnoo nama dhibuutti ka'eera. Doktoriin, aniyyuu doktoriidha. Garuu Oromoon amma warri ekspertii ta'anii, doktorii ta'anii biyya Afrikaa irra deemanii rakkoo Afrikaa hiikuu danda'an illee baay'ee qabna. Maal warri akkana ala deemee rakkoo ormaayyuu hiikuu danda'u kuni akkamitti rakkoo Oromoo hiikuu dadhabe? Yoo jettanii waan inni rakkoo Oromoo hiikuu dadhabeef waa tokko. Wanni tokko sun maali? Seenaa Oromoon beeku. Argaa dhageettii Oromoon qabu. Tarrabaa dhukkisuun maal akka ta'e hin beeku. Dhawaa dhibaayyuun maal akka ta'e, soqaa safaqi maal akka ta'e hin beeku. Hin beeku. Oromoodha ofiin jedhamu. Oromoon beekumsa. Oromoon akkatti yaadanidha. Of course Oromoodhaan dhiigisiin jira. Dhiigisiin jira. Garuu dhiigisa duraa miti. Oromoo afuuftuun, Oromoo sobduun, hattuun meeqa meeqa jira. Kanaaf iyyuu Oromoonis akkuma sanyii namaatu hamaas gaariis qaba. Hamaas gaariis qaba. Oromoo kan nama taasisu beekumsa isaa sana qabaachuudha. Akka eenyu Dr. Sambatoon jedhetti artikiliin 1994 katabame Tiriwilsii Baakstarii fi Yaan Hultiintuu ediitii godhe matsafa sana Being and Becoming Oromo. Inna dinqaa har'a waggaa 35 booddee kottu waa'ee Oromummaa nutti mii jettanii na waamtanii warri kun rafaa ba'e moo? Waggaa 30 kana artikelii kana hin argine moo? Yookiin immoo yeroo ittiin nagadantu amma moo? Hin mi'aaye moo? Gatii baasuutti ka'e moo? Oromummaan kuni gaaffii baay'ee namatti kaasa. Artikiliin sun taayitiliinsaa Tradition, Consciousness and Identity. Maal jechaadha? Tradition jechuun waan Oromoon dhalaa dhalatti dabarsaa aadaasaa, gadaasaa, seenaasaa, argaa dhageettiisaa, waan hayyuu, waan wayyuu, waan tarrabbaa, waan dhukkisuu, waan dhawaa, waan dhibaayyuu, waan soqaa, waan safaqaa, waan inni dabarsaa, walitti dabarsaa asiin ga'e kana beekuu jechuudha. Wanni Oromummaan irra ijaajjitu traditionii Oromoo kana. Oral tradition jedha faranjiin. Oral tradition jechuun nama Itoophiyaa keessatti maal caaffattee qabda ree? Yoo soba caafanii dhugaa ta'a. Yoo caafamuu baate immoo dhugaan soba ta'a. Rakkoon Itoophiyaa soba. Maqaan Itoophiyaa jedhu kun maqaa Girikiiti. Maqaa Girikiiti. Nuyi Girikii miti abadan. Lakin nuyi Itoophiyaa miti Habashaa jedhamna. Maqaan Habashaa jedhu kun afaan Arabaati. Nuyi Araba miti. We are Africans. Nuyi ummata gurraacha. Nuyi ilmaan waaqa gurraachaati. Kanaaf iyyuu
waan hin qabneen hin dhaadatinaa. Isa qabdan immoo otoo hin rifatin, otoo irraa hin qaaneffatin himachuu danda'uu qabdu. Maal akka taatan. Tradition jechuun waan baay'eetu woordii tradition jedhu kana keessa jira. Argaa dhageettiin traditionii kana keessa jira. Yoo namni dhukkubsate qoricha kan barbaadanii fi baala mukaatii fi hidda mukaarraa barbaadanii beekumsi sun traditionii kana keessa jira. Cirreessa jedhama. Beekumsa. Nama beekutu waa ijaara. Wal'aalumni waa tokko ni ijaaru. Waa diiga malee waan ijaaru. Itoophiyaan biyya wal'aaluma irratti ijaaramteedha. Kan baay'ee isin dinqu waan hin jirre himachuun, waan hin jirre himachuun, ani nugusa yoon jedhe, ani mootiidha yoon ofiin jedhe, jechuun koo mootiin hin taasisu yoon hojiidhaan hin agarsiisu ta'e. Kanaaf iyyuu maali wanni itti isin hirkattanii jirtan har'a? Dudduuba keessa waa jira. Yoo dudduuba keessan argaa dhageettiin Oromoo hin jiru ta'e, joogiraafiitti PhD qabaatte, communicationiitti maastersii qabaatte, fiiziksiitti political science'itti doktorii taate, kijiba sun hunduu waan Oromoon beektu yoo ta'e Oromoodhaaf faayidaan qabdu garaa kee ittiin guuttachuu dandeessa. Tamaaruun garaadhuma ofii guuttachuudhaaf yoo ta'e isa kana tokkoon tokkoon keenya of gaafachuu qabna. Of gaafachuu qabna. Yeroo hundaa waa'ee anyuwaa beektu? Anyuwaak warra jedhamu warra Gambeellaa. Anyuwaak jedhamu. Waa'ee anyuwaa kana baay'een dinqifadha. Anyuwaan waggaa karaa deemu nama 7 nama 8 ta'anii deemu. Waggaa karaa deeman kana midhaan bilchaataa galaa baatanii deeman. Saafiyaa qabu. Saafiyaa beektu? Saafiyaa beektu? Saafiyaa maal jedhanitti mure? Waan akka qorqorroo wayiiti waan itti marqaa marqataniidha. Na daakuu baatanii deemu warri anyuwaa kun. Deemanii waggaa beela'an ibidda bobeessanii muka jalatti marqaa marqatanii wajjiniin nyaatu. Yoo daakuun isaanii xinnoo taate, daakuun isaanii yoo xinnoo taate nama 8 hin quubsitu taate, jara keessaa nama 2-3 filaniiti marqaa sana marqanii, warri kaan gaaddisa ciisee namni 3 marqaa sana nyaatee fixa. Amma warri nyaate kun birrii fuudhaniitu gabaa barbaadu, gabaa deemu daakuu fiduudhaaf. Daakuu barbaaduudha gabaa deemu. Warri nyaatin gaaddisa ciisaa jira. Isaan eegaa jira gabaadhaa amma daakuu fidanitti. Gabaa dhaqanii yoo gabaadhaa daakuu dhaban deebi'anii himuun dirqama. Achiin hafuun aadaa anyuwaa keessatti du'aan nama adabsiisa. Maaliif waan xinnoo guruppiin sun qabu nyaatanii fixanii daakuu barbaacha deemanii achiin hafuun isa bitireeyal. Kun Oromoodhaaf fakkeenya guddaa ta'uu qaba. Isin warri akka koo karaabaatii hidhattanii shamizii adii qabdan kun abbaan keessan gabareedha. Ofii nyaachuu dhiiseetu isin qallabee uffata ofiin hin uffatin isinitti bitee
ofii agabuu bulee daakuudha fidee dhufa ilmi koo hintalli koo jedhee gabaatti isin erge. Gabaa dhuftanii daakuu argitanii mataadhaan daakuu lixxanii achi keessatti of dagatan yoo ta'e nama gaafachiisa. Seenaan nama gaafata. Dhaloonni dhufu nama gaafata. Harama Oromoo warra darban abaluu faana akkana godhanii qanyamaa shabaluu akkana godhee jennee hamataa jirra miti. Isin namatamtu bor akka namatamne har'a yoo waan godhin. Namni biyya lafaa kana wanni dhufuu fi gaafa deebitanii deemtan du'igaa nama waan hafu miti. Yoo achi eega duunee booddee waanu gaafatu ta'e maal himna laata, maal goonee dhufne, maal arginee dhufne jettanii akka himtan isiniif waaqa keessan duwwaatu beeka. So tradition jechaan kitaabaan ani fi jaartiin koo katabne kana sacred knowledge tradition jedha. Tradition jechaani kuusaa Oromoon hamma har'aatti kuuse beekumsa isaa, eenyummaa isaa, oromummaa isaa beekuu jechuudha. Sana beekuu jechuudha. Nuyi dhalannee utuu lafaan bahin mana tamaarii dhanne. Abbaa keenyarraa waan dhaalle hin qabne. Yeroo mana barumsaa dhannu immoo Amaariyaadhaan nu barsiisan. Hoggaa dura manni barumsaa barame ganama daamuun yaafasasa lubbuu yana dada ati isa jetteetta ati bara baarbanyina taat koota laakaa soogada akkas jedhanii hoggaa salfii galan immoo Amaaroch salfii tokko, Gaalloch salfii tokko, Leeloch salfii sadii. Waan nama kofachiisu qaanii nuyi baannee dabarreedha. Na har'a yoo waa tokko namni dhugaa dubbate የጥላቻ ንግግር kanammoo alagaatu jedha isiniin fakkaatiin Oromoonis waanuma hin beekne ta'e የጥላቻ ንግግrii miti dhugaa dubbachuun የጥላቻ ንግግሪin jedhama. Har'a kana sitti wal geenye waa'ee Oromummaa dubbachuufi Oromummaa niitii tokko nan beeka jetti sirgo jedha Booranni nama kanaatiin sirgo ofirroo maqaan ishee Maskaram Abarraa jedhama. Oromummaa jechuu jaarraa abbaa gadaatu kooyinii godhe jette. Dubbiftaniitu matsaafa isheen katabde. Namni dubbisame itu duutanii isinii wayya. Inna Oromummaa jechaani Oromoodhaa fi uumaa atti walitti dabalame uumaan afaan Arabaati. Maaliifi Oromooni warri Oromoodhaaf wallaansoo qabu kuni fanaatik islaamistoota jechuudhaaf wanni isheen deemtuuf. Mee Oromummaa akkamitti ispeelii gootu namni beeku ispeelingii Oromummaa naa jedhime namni beeku jira namni beeku. Oromummaa waggaa jettan OROM M'iin sun maal ta'a? Dablii ta'a miti Oromummaa
Dabulitaa miti emmiin. Inni itti dabalame uumaa miti beekaa mummaadha. Mummaatti itti dabalama malee nama namummaa yoo jettu nama namummaa. Emmiin sun dabliitaa mummaadha malee uumaa miti. Isini galaa wannan jedhaa jiru. Ilmaan haraamoo soba hin qaaneffatu. Qaanii hin beekani. Waan hin beekne beekna jedhanii odeessu. Histiriin isaaniis akkana. Afaan Giriikiitiin amma Afrikaa biyya Afrikaa jedhamu kana maqaa Afrikaa jedhamu kana mana tamaariitti bartan miti. Mana tamaariitti miti kan bartan. Afrikaa utuun jedhamin dura maal jedhama ture? Afrikaan afaan Laatiiniidha. Na utuu Afrikaan jedhamin dura kontinentiin kun maal jedhama ture beektu? Mee namni histirii barate as keessa jira? Harka baasa. Injiru namni history barate. Oh. Actually, kontinentiin kun utuu Afrikaan jedhamin dura Liban jedhama. Do you know this? Kana takka dhageessanii Liban jedhama. Katamaan Gondar. Gondar amma katamaan Gondar. Katamaan sun kan keessa jirtu maqaa waradaa sana maal jedhama? Maal jedhama? Namni Gondar dhaqee beeku hin jedhu Liban waradaa jedhama. Tigraay keessa Libantu jira. Affaar keessa Libantu jira. Oromiyaa keessa immoo lafi hunduu Liban. Yoo hin dubbiftan ta'e bilisummaan hin jiru kana beekaa. Namni hin dubbifne bilisoomuu hin danda'u. Amma bara YouTube kana matsaafa yoo irraanfateera namni katabuudhaaf dubbisuu hin dandeenye bilisoomuu hin danda'u. Kana goba qabaadhaa. Dubbisuu jechuun dabtarii nootbuukii astamaariin nama barsiise dubbisuu duwwaa miti. Kanaaf iyyuu if hin beeynu waa'ee keenya hin beeynu. Maaliif Liiban irraa geeddarame? Maqaa dhumti kontinentii kanaayyuu maaliif Liiban irraa geeddarame? Inni jedhus waan isinitti yaadu amma isin ol guddataa jirtu miti. Waan bade barbaadaa yeroon isaa ga'eera waraabessi guyyaan yuusuutti ka'eera jedhamiti Ali Birraa. Waan bade isintu barbaaduu qaba. So amma waa'ee traditionii dubbanneerra. Hoggaa tradition jennu waan Oromoon darbaa dabarsaan ilmaa ilmeetti dabarsaa fide hundumtisaa beekumsi nuyi abbaadhaa gadaarraa aadaarraa dhaalle sun walumatti deebi'ee maqaa tokko waamama. Tradition jedha. Inni lammataa consciousness. Maa inni consciousnessiin? Amma Amaariñaarraa bara OPDO kana Amaariñaadhaan yaadaniitu afaan Oromootiin dubbatu. Garuu kan yaadan Amaariñaadhaan. Afaan Oromootiin Amaariñaadhaan yaadanii afaan Oromootiin dubbachuu. Plausibility structure afaanichaayyuu undermine godhaa jiru. Consciousness jechuun dammaqina. Isiniin jedhu miti. Dhugaadhaa dammaqxaniire. Actually, consciousness jechuun it means to suffer. Namni conscious nama sammuunsa halkanii guyyaa busy jechuudha. Nama waa reasonii godhu jechuudha. Nama
rational jechuudha. Nama of baruudhaaf tattaafatu jechuudha. Utuu of hin barin Oromoo baruun hin danda'amu, Oromummaa beekuun hin danda'amu. Dammaqina jechuun consciousness representing God. Waa'ee hirribaa dammaquu miti consciousness. Consciousness, consciento, afaan Laatinii irraa dhufa. Consciousness jechuun beekumsarraa ka'a. Beekumsarraa ka'a. Amma waa tokko utuma kifilii keessa teessanii astamaariin hoggaa barsiisu. Hoggaanni barsiisu dhaggeeffattanii hoggaa jedhu namni tokko hoggaa jedhu waan duruu isa keessa jiru astamaariin sun itti agarsiise malee waan haaraa mataa isaa keessa hin keenye. Of beekuudha. Consciousnessiin inni dura of beekuudha. Namni of hin beekne addunyaa beekuu hin danda'u. Amma eenyummaa Oromoo identity jechuudha. Eenyummaa Oromoo beekuudhaaf Oromoon tokko dura of beekuu qaba. Of beekuu qaba. Namni of hin beekne addunyaa beekuu hin danda'u. Identity jechuun nama hoggaan PhD thesis katabee knowledge, identity and the colonizing structure jedha. Taayitaliin sun. Knowledgein beekumsa. Identityin eenyummaadha. Maal jecha the colonizing structure. Oromoon knowledge qaba. Garuu knowledgein gara biraanis jira. Amma inni mana barumsaatti baratan kun, inni bataskaana dhaxxanii baratan kun, inni masgiida dhaxxanii baratan kunis knowledgeedha. Knowledge isa akka Oromootti baratan sanaa fi aadaa Oromootiin baratan sanaa fi knowledge isa mana barumsaati bataskaana masgiidatti sin barsiisan kuni maal akkamitti adda adda ta'a. Inni bataskaanas dhaxxanii masgiidas dhaxxanii mana barumsaatti isin barsiisan kun waan beektan waan ittiin isin wallaalchisanidha. Knowledgeedhanis falfala jedhama. Isin warra falfalame anumaa wajjinu. Oromoon warra falfalame waan beeku wallaalchisan. Lafumanni waggaa 2003 irra ture Madagaskaarii dhuftee jedhuun. Jarra kas jedhu kun hin dhagaye gurraan Madagaskar jechuu dhagaye malee Madagaskar eessa akka ta'e hin beeku. Sobduudha. Kanaafitu seenaan isaanis seenaa sobaati. Yeroo dubbatan hareeda dheeraa qabu maa eenyunni ከሁሉ የሚገርመው ረጅም ቀምሳቸው የሚደንቅ ምን የሚል ምናምን ጢማቸው ማቴዎስ 23 ባነቡ ናቸው እና colonizing structure is knowledge garu colonizing structure dafi knowledge isa kan Oromo sana kan ittiin addaan baaftanii knowledge isan Oromo sana kan ittiin isin wallaalchisan colonizing knowledge isa colonizing structure kanan. Amma mana tamaarii hoggaa dhaxxanii hisaab jedhanii waa'ee henna jedhu miti waa'ee lakkoobsaaf maal akkana isin barsiisan miti. Oromoon mana tamaarii dhaqee baree waa'ee lakkoobsaa
gadaa maaliin lakkaa'e waggaa 8 maaliin lakkaa'e torban tokko guyyaa 7 maaliin lakkaa'e ji'a tokko ayyaana 27 maaliin lakkaa'e gadaa dhufee darbu kana lakkoobsaan lakkaa'e miti innis kan ofii qaba miti beekumsa kan traditionii isaa qaba miti isa akkas hin barattan hin barbaachisu hin barbaadamu yoo sana beektan immoo yoo of beektu yoo of beektan biyya kun biyya keessan ta'uudha beektu wanni mootummaan dhufee darbu hundumtuu seenaadha jedhee isin kijiba ta'uu isaatu beektu akkasin kijiba ta'uu isaa beektan hin barbaadan kanaaf dafanii ija sin jaamsuu barbaadu kanaaf dafanii akkasin lafan argine godhuu barbaadu akka Oromoon jedhutti traditioniin Oromoo argaa dhageettiin Oromoo jedhutti Finfinnee kanarrayyuu waggaa 2800 kan Oromoon beeku kan Oromoon jiraate Finfinnee kanarra baay'een keenya waanuma seenaa Itoophiyaatti jedhanii mana barumsaatti nutti himan malee abbaa keenya illee gallee mee maal beeytaa jennee waan gaafanne maaliif inni wallaalaadha kaa wallaalaadha homaan beeku gaallaadha na akka nu barsiisanitti Amaara ta'uun beekaa ta'uudha cawaa ta'uudha gaallaa ta'uun mahayyimi kabtii ta'uudha kuni sobi kun immoo biyya ni ijaaru biyyi sobaan ni ijaaramu biyyi dhugaarratti ijaaramu sobi negatiiviidha rakkoon Oromoo Itoophiyaadha rakkoon Itoophiyaa Oromoodha jedheeroo baay'ee dubbadheera wannan kana jedhuuf akkasumaaf miti Itoophiyaan waanuma sobaa uumani maqaa Girikiiti amma moo lakkee Girikii miti Amaarinyaadha jechuutti ka'aniiru eenyunni namichi ni Amaaraa fi Oromoon haati isaanii obbolaadha moo maal jedhu tokko Fiqiree du'aa ishee godhu saree kan yoo nama xaafa sana Fiqiree miti kan xaafe namicha xaafe nan beekaan garuu yeroo hunduma jarri sobduun kun hudduu lama qabu hudduu tokko mana isaaniitti ittiin dhuunfatu hudduu isa pablikitti ittiin dhuunfan Oromoo irraa kiraayii fudhatu warra akka Fiqiree irraa waanuma hin jirre waanuma mee Fiqirees kan maqaabirii namni dubbiftan harka baasaa maaluma dubbiftani waaquma isinoo baddaniittu Fiqirees kan maqaabirii keessa guduu kaasaa namicha jedhamu beektu miti guduu kaasaa nama dhalatee fooniif lafeedhaan lafa kanarra jiraate moo yaada baay'een seenaa Itoophiyaa keessa wanni maqoonni jiran yaada malee nama lubbuudhaan dhalatee jiraate miti maqaan isaanii immoo maqaa Girikiiti Suseniyoos faa Galaaduwoos faa Girikoota turree nuyi dur na waanuma nama dinquudha kanaaf iyyuu wanni yoo dhugaa qabaattan beekumsa dhugaa yoo qabaattan naman sodaattan dhugaa dubbachuun immoo biyyaaf tola aadaadhaaf tola soba dubbachuun biyya balleessa akka kunoo isaantu balleessa
Oromummaa na'u sini mootummaa nama jiru kun Oromummaa na'u. Mootummaa nama jiru kun Oromummaa maalitti beeka? Mana tamaarii isa kamitti Oromummaa barate? Na waanuma ittiin Oromoo hadheessan, waanuma ittiin Oromoo xureessan barbaadu jarri kun. Oromummaan actually Oromoo ta'uu wanni guddaan immoo achi keessa consciousness kan jennu kun afaan Oromooti. By the way, afaanni Oromoo expressioni Oromoo consciousness it. Expressioni beekumsa Oromooti. Itoophiyaan afaan Oromoo balleessuudhaaf wanni isheen hin godhin hin jiru. In fact, Ethiopia is a project. Akka afaaniitti, akka aadaatti, akka seenaatti, Oromoo akka uummataatti dhabamsiisuudhaaf projectiin ittiin hojjetaa turan Itoophiyaa jedhama. Kun beekamuu qaba. Kun waan dhugaa walitti himan ta'uu qaba. Maaliif soba irratti biyyi ni ijaaramu, sobaan ni ijaaramu biyyi. Sobi negatiiviidha. Sobi hin diiga malee hin ijaaru. Kan biyya ijaaru dhugaadha. Amma Amaara hoggaa jedhan. Amaarri inni hamaan Oromoo Amaara ta'edha. Amaara isa hamaa qushaasha. Sinitti nima. Kota awwaara haanaa, awwaara karaadhaa, hundee botoroodhaa. Kota Amaara taanaa, Amaara shawaadhaa, hundeen Oromoodhaa jedhanii sirri. Kanaaf iyyuu Amaara hoggaa jettan gosa tokko miti. Ani in fact Amaara jedhanii hin beeku. Araadaadha maqaan isaanii. Araadaa jechaan nama safuu hin qabne, guddis badii, hattuu, sobduu jechuudha araadaa jechuun. Akkas jechuudha. Araadummaadhaan biyyi kun ce'uu hin danda'u. Biyyi kun dhugaadhaan ce'uu danda'a. Dhugaan kun immoo seenaa keessa jira. Argaa dhageettii keessa jira. Argaa dhageettii Oromoo keessa jira. Argaa dhageettii Oromoo yoo ilaaltan tokko waan amma kitaaba kanan argitu miti. Faranjiin tokko dubbiseeti kitaaba kana. Meerree Amaarri yoo as keessa hin jiru naan jedhe. Amaara jechuun modern jechuudha bara. Anaaf isin Amaara jechuun mana tamaarii Haile Sillaaseen modern education jedhee bane kan hundumti keenya bara kan mana tamaarii dhandheefa Amaara ta'uudhaafi. Nan sobee akkasittiin nu barsiisan. Amma immoo gosa taasisan. Hin jiru amma biyya Amaaraa Gojaamiinis Gondariinis waggaa 7 saantima kootti baasee itti deddeebi'ee jaarrolee isaanii dubbiseera. Uummanni akkanaan jiru uummata qulqulluu, uummata garaa laafu. Amma yoo laaltanii inni kan faannoodha, inni kan xooraayiliidha, inni kan maalii jedha. Waa'eedhuma waraanaa malee wanni haasa'anii jiru. Sirba isaaniis yoo dhaggeeffatan kan Gojaam isiniin jedhaan jiru kan Araadaan isinitti maayira. Amma isaan biratti addaracha Araadaa isinis sirba miti. By the way, Araadaa jechuun kunis afaan Oromooti beektu miti. Araada jechuudha. Lafa suusiitti ba'an. Suusii ba'uudhaaf duri amma lafa bataskaanni Goorgisiitti ijaarame kan achi jalatti tamboo gurguruu, soogidda gurguruu, maal gurguruu achi dhaqeetu lafa araada abaluu eessa dhaqe araada ba'uu dhaqee jedhu. Araada ba'uu dhaqe. Achirraa booddee calqabatti poolisiin Itoophiyaa keessatti dhaabbate የአራዳ ዘበኛ jedhama.
Aradaan hattuudha sa barbariidha. Isaan eeguudhaaf poolisii uuman zabanya. Warra sa barbarii kana warra eegu Minilik Aradaa Zabanyaa uume. Isumatu deeme poolis saraawit maaloo waan jedhan kana ta'e. Lammaffaa dhukkubi biyya kana jiru yeroo hunduma waggaa 3,000 himu. Waggaa 3,000 akkas goone abbaatoochaachin akkas godhanii. Gaafa Haile Sillaaseen bu'e siltaanarraa 1974 akka Awuroopaatti. Biyya kana keessa namni xaafuuf nabbabuu beeku 100 keessaa nama 7. Waggaa 3,000 garuu fidala qabu. Naman dinqu. Jarri kun sobee hin dadhabu. Biyyi kun it's a very, very young country. Kaleessa. 1974 biyya kana keessa namni xaafuuf nabbabuu beeku 7% ture. Amma yoo gara booddeetti deemne bara Minilik yoo dhanne immoo nama meeqa ta'a laata? 2% faa ta'a. Yoo bara nugusa isaanii gara booddeetti lakkoofne gaa namumti xaafuuf nabbabuu beekuu hin jiru jechaadha. Kanaaf iyyuu wanni isaan isin barsiisan soba. Sobaan biyyi ni ijaaramu hin diigama malee. Consciousness jechuun gaafa kana hubatte of bartee jechaadha. Gaafa of bartee Oromummaan maal akka ta'e beekte jechaadha. Kanaaf iyyuu Oromoon har'a jiru kun doktoroonni keenya profeesaroonni keenya kun kan biyya ormaatti iyyuu ergamanii rakkoo biyya ormaa iyyuu hiikan kun akkamitti rakkoo Oromoo hiikuu dadhabanii yoggaa jennu argaa dhageettii Oromootu hin beekan. Of hin beeku jechaadha. Of hin beeku jechaan maal jechaadha? Nama du'e jechaadha bar. Of hin beeku namichi kun of hin beeku. Of beeka of hin beeku. Rafaayeera jechaadha bar namni rafeef namni du'e. Hirribi bar du'uma xinnoodha miti. Hirriba du'aa kanarraa gaafa kaatan Oromummaan maal akka ta'e bartuu jechaadha. Afaan Oromoo beekuun argaa dhageettii Oromoo beekuun dhawaaf dhibaayyuusaa tarrabbaa dhukkisuusaa soqaasaa faqasaa buusaa gonofoosaa gadaasaa aadaasaa otoon beekin akkamitti waa'ee Oromummaa dubbachuun danda'ama. Rakkoon keessanii hoggaa mana barumsaa dhaqxanii isa kana namni isin barsiisu hin jiru. Kan isin barsiisanii waa'ee Atsee Lubbuna Dingil, Atsee Galaadoos, Atsee Susiniyoos. Kun hunduma maqaa Giriikiiti by the way. Bataskaana Finfinnee keessa jiru kana hin dubbiftani malee utuu dubbiftani dhibba keessaa 80 Giriikiitu. Do you know this? Giriikiitu ijaare. Amma wanni sagaduma isaanii keessallee afaan Giriikiidha. Garuu yoo maali kun afaan maali ta'ette Gi'iziidha siin. Gi'izii maayini afaan du'etu jira siin silba afaan du'e hin jiru. Gi'iziin afaan Tigireedha. Afaan Tigireen irra dubbatu kun Gi'iziidha. Afaan Oromoo waggaa 200 dura dubbatamuu fi afaan Oromoo inni har'a dubbatamu addadha. Afaan Tigiree inni waggaa 200 dura dubbatamuu fi afaan Tigiree inni har'a dubbatamu addadha. Hin du'e jechaa miti garuu akkuma Laatiiniif Giriikii nuyis laangojii du'e qabnaa. Yeroo baay'ee ani waan nama gaddisiisu
waa'ee Itoophiyaa waggaa dubbatanii Ingilizii faa wajjin kompeerii godhu, Faransaayii faa wajjin kompeerii godhu. How can you compare a dwarf with a giant? Ingiliziin bar biyya industrial revolution keessatti deddeeme, biyya lafaa zarafee sooromee. Kun waluma saraf akaayiidha haadhayyeessaarraa saamee biyya ofii hin jedha. Meerre developmentii maaltu jira? Karaa dhumtillee karaan asfaaltiin barma wayyaanee kana argina miti jedhan soba. Jaalala wayyaanee miti garuu dhugaa dubbachuun barbaachisaadha. Waan magaalaan kun fakkaatu beektanii bara wayyaanee dura warri umurii kootii gaarii gootanii beektu. Waan baay'een sobarratti ijaarame wanni biyya kana. So problemiin biyya kana soba. Inni dura seenaa isaaniitu soba. Seenaa isaan seenaa keenya, seenaa Itoophiyaatti jedhan kun soba. Akka inni soba ta'e agarsiisuudhaaf hamma dandeenye matsaafi kun kan katabameef. Kaleessa biyyi kun, this is a very young country. Waggaa 3,000 dhiisi. Biyyi kun kuma jechuun lakkoobsa kuma jedhu kana. Lakkoobsa kuma jedhu. Gaaf tokko Finfinnee Universitii irra bashamee ala dhaabbadheen caammaa xarasiifadhaa. Warri Jehovaa Witnessii tokko Samsonaayitii borsaa babbaatanii ani immoo sallaayii wayiitu gammachuun ribshaa kaasisaa jedhee sallaluu dhufee laata jedheen sodaadhee laala karaa gama jaajju jennaan achi as ceehanii na bira dhufeeti tanasilinen jedheen ወንድሜ የዘላለም ህይወት ትፈልጋለህ ነው እንጂ አልፈልግም እንጂ ቦርሳት ባቴ ደማ ዘላለም ህይወት ሐራሙ ደኩን እንምል ኦሮሞን ፈረንጂን ስንትን ፍነ አማሪ ስንትን ፍነ Waka duruma beina. Waka, we are Oromo because we believe in Waka. Kan Oromo nutasis wani guddan warra Wakati bulu ta'ukeli. Isa kan Oromo nutasis. Amman kan kanya ko ni yo garanati biyya Ameerikaanii keessa waldaan kiristaanaa torbanitti waldaa 4 on the average amantii 4tu invented ta'a biyya Ameerikaanii torbanitti almost one religion every day jechaadha bar torbanitti amantii 4 uumu maqaa itti baafatanii inni kun የሙሴ በትር jedha inni kun በሰደር የያዕቆብ መሰላል jedha inni kun kan ንጹህ ምንጭ jedha inni kun አለቱ ድንጋይ jedha wa kuni waa'ee waaqaa miti waan itti waa shaqqalaniidha soba dhiyoo kana nama wajji wallolle nama fira koo jabaa tokko wajji wallan Dr. Sambatoo jedhama. Aafu. Anyway, amma maskaram kan isiin Oromummaa jechuun Oromoof uumaadha jettu sun soba quba qabaadhaa. Maaliifi seefiksiin Oromootti dabalamu uumaa miti mummaadha. Oromummaa nama
namummaa. Mummaadha malee uumaa miti. Garuu kana maskaramitti himuun hin danda'amaa. Gurruma ittiin dhageessu yoo qabdi waaqatootti mul'isaa isaaniin. Waa'ee Oromummaa kana kan katabe keessaa tokko immoo Asaffaa Jaalataati. Asaffaa Jaalataas eeguma an waa'ee Oromummaa katabe booddeedhatu katabe. Katabee jennaan warri publish godhu aniisaatti ergan. Review godhii janiya jaartii godhu ergan. Isheen ilaalteeti maal waraqati kunoo kanaan dura publish dii ta'eera. Nama ijoollee high schooliitu qalbiif akkana godhata malee waraqanni kun already published dha. Wanni Asaffaan balleesse tokko Oromummaani ideoloojiidha jedhe. Kanaanis sarraan eeguun ture. Oromummaan ideoloojii miti. Ideoloojii jechaan maal jechaadha beektu? Ideoloojii jechaan walakkaa soba walakkaa dhugaa walitti dabalanii haasa'uu jechuudha. Ideoloojii jechuun hiikaan isaa kanuma gabaabaatti. Kanaafi ani isa kana Asaffaan jedhu sanas hin fudhadhu jechuudha. Har'a immoo mootummaa amma jiru kanaan matsaafa isa Being and Becoming EPO 360 irratti matsaaficha akkanatti agarsiisaniitu Oromummaa mangisti jedhu. Abiyyi Taqilaa Ministeera Abiyyi dheengadda waggaa 5 hin guunne eega siltaanatti dhufe matsaafi sun 1994dha kan inni katabame. Jarri kun hammam akka isheen sobduu taate isin agarsiisa. Dhugaan karaa isaan karaa dhugaan bahe takka ba'an hin beekan. Seenaan isaanii soba, afaan isaanii soba, kakaan isaanii soba, amantiin isaanii soba. Soba malee sobumatu